Subscribe to my channel. Akka fuuni akkam jirtan maatiiwwan baruufantii ofii baga nagaan gara baruufantii ofiitti deebitanii tiitoriyaalii kana irratti wanti waliin ilaallu waa'ee firoontiingii akkamitti akka hojjechuu dandeenyu jalqabarraa kaafne hanga dhumaa waliin ilaalla. Firoontiingii keessaa immoo baay'ee isaa waan beekamaa ta'e akkamitti ittiin hojjechuu dandeenya kan jedhu buutistiraappi kan jedhamu akkamitti ittiin hojjechuu dandeenya buutistiraappi maali? Buutistiraappi yeroo kamitti fayyadamna? Maaliif itti fayyadamna? Buutistiraappi faayidaan isaa immoo maalidha? Kan jedhu baay'ee fi kanaa fi kan kana fakkaatan baay'ee isaa waliin ilaalla. Warroonni baruufantii ofiidhaaf haaraa taatan baruufantii ofii sabiskiraayib gochuun miseensa keenyatti dabalamaa akkasuma immoo laayik sheer gochuudhaan motora keenya nuuf ho'isaa isiniin jedha. Achitti aansine immoo kan ilaallu amma maaliin viidiyoo kana karaa lama iddoo lamatti qoonnee ilaalla. Jalqaba irratti presentation isaa haayilaayitiiwwan itti fayyadamoota buutistiraappi akkamitti akka hojjennu akkasuma immoo diiteeyil piraaktisii isaa waliin ilaallaa. Hanga dhumaatti waliin turra. Sanaan booda ani Dajaneen jedhama. Hanga dhumaatti kan waliin turru viidiyoo kanarratti jechuudha. Kanaaf jalqaba duraa maalinni baruufantii buutistiraappi jechuun maal jechuudha? Introduction to bootstrap. Bootstrap jechuun maal jechuudha kan jedhu waliin ilaalla. Bootstrapping popular open source front-end framework that helps developers creating responsive and visual appealing website quickly and easily jedha. Bootstrapping open source dha. Eenyutu hojjete? Tiwutariidha. Amma yoo X hin jedhamin dura tiwutariitu hojjete jechuudha. Bootstrapping kana itti fayyadamuudhaaf haala mijataa ta'een, haala namaaf galuun, haala salphaa ta'een kan hojjetame mala salphaatti hubachuu dandeenya jechuudha buutistiraappiin. Buutistiraappiin itti fayyadamuudhaaf baay'ee iiziidha. Mala salphaa ta'een hubachuu dandeenya. Akkamitti itti fayyadamna immoo buutistiraappi? How to use bootstrap. Bootstrap itti fayyadamuu kan dandeenyu karaa gurguddaa lama fayyadamne. Tokko bootstrappi direct CDN isaa fayyadamuudhaan. CDN jechuun content delivery network jechuudha. Direct CDN isaa koppii goonee finnee weebsaayitii keenya heederii fi fuutarii irratti peesti goonee daataa keenya immoo akka barbaannutti kilaasota keessaa access goona. Yeroon kun onlaayiniidha. CDN yoo fayyadamnu onlaayiniidha. Isa lammaffaa irratti immoo use bootstrap component warra jedhaman jiru. Bootstrap provider a range of pre-designed components such as navigation bar modules and other kan jedhu baay'ee isaa keessa buunee ilaallaa jechuudha. Meenuu yeroo create goonu itti naavigeeshinii fayyadamna maal kan jedhu haala salphaa ta'een fayyadamuu dandeenyaa jechuudha. Inni biraa bootstrappi karaan ittiin fayyadamnu onlaayinii fayyadamuu dandeenya. Akkasuma immoo lookaalii daawunlood goonee kompiitara keenya irratti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Bootstrappi fayyadamuudhaaf getbootstrap.com jennee sarchi goonaa sanaan booda ofiisaatii haala dokumenteeshinii kiliir ta'een nuu fidee dhufaa jechuudha bootstrappi kan jedhu irratti. Sanaa booda customization bootstrappi. Bootstrappi akkamitti customize goona? Bootstrap can be customized using SAS variable if you are comfortable with CSS preprocessor. This is allow you to change bootstrap default styling to better fit your design needs jedha. Inni tiyoorii isaa haala salphaa ta'een dubbistanii hubachuu dandeessu. Karaawwan garaagaraatiin more short description isaa argachuu dandeessu. Advantage of bootstrap tokko responsiveidha. Bootstrap baay'ee responsiveidha. Inni sun immoo responsive jechuun divaayizoota feetan irratti moobaayilii irratti T903 warra jedhaman fakkeenyaaf kan iskiriin irratti argaa jirtan kana jira. T903 kan akka kanaa akkasuma immoo taabileetii TV irratti irratti deeskitoop irratti laaptoop irratti wantoota garaagaraa irratti yoo bantan isin barbaadanitti saayiziisan fiit godhaa jechuudha. This is responsiveness jennaan isaan. Inni itti aanee jiru immoo rebuild komponentii qabaachuun isaa baay'ee advanteejii isaatii jechuudha. Inni tokko rebuild. It offers a wide range of pre-designed component like buttons, forms, all button input field HTML attribute keessa jiraniif predefining waan ta'an hedduu of keessaa qaba jechuudha bootstrappi. Inni itti aanee jiru immoo consistent design jechuudha. Consistent designoonni isaa immoo baay'een isaa layout staayiloon kanneen garaagaraa haala salphaa ta'een
manage gochuu akka dandeenyutti qophaa'ee jira jechuudha. Why use Bootstrap? Bootstrap maaliif fayyadamna? Tokko speedii websaayitii keenya speedaaf developmentii keenya speedaaf akka godhunu CSS hamma barreessinu maal goonaa developmentii keenya speedaaf gochuudhaaf. Bootstrap can significantly speed up the development process within it's ready to use component and style kan jedhu jira. Akkasuma immoo inni itti jiru immoo easy of use. Ala salphaa ta'e it is simplifies the process of creating responsive and modern looking design, easy especially for developer who may not be deeply familiar with CSS or design principle kan jedhu nama baay'ee isaa keessa bu'een beekne. Consistency isaa ensures unified look and feel throughout your site or applications kan jedhu fi akkasuma kanneen biroo hedduutu jiru. More kan waliin ilaallu gara practice-itti dabarraa waan dhaggeeffataniif kun theory isaa waan dhaggeeffataniif galatoomaa isin jedha. Let's start in practice. Isaa eegaluuf jalqaba duraa maal goona gara websaayitiin keenya kompiitara keenya intarneetitti konneekti gochuusaa check gochuu qabna. Wi-Fi kee konneekti godhuusaa check goona. Sanaan booda get bootstrap.com jennee sarchi goona. Erga get bootstrap.com jennee sarchi goonee booda isa kan arganna. More asirraa yaalaan more detail wantoota asirra jiran kan haalaan jalqaba duraa version bootstrap keenya haalaan version bootstrap keenya 5 qabxii 3 irra jira jechuudha. More versionoota 2 qabxii irraa kaafnee hanga 5 qabxii 3 exit deemuu dandeenya. Sanaa booda itti aansee maaltu jira? Document kan jedhu jira, example kan jedhu jira, kan bootstrap tiimiiwwan blogs kan jedhu jira. Nuti hojiin hojjennu maalinni bootstrap baay'ee isaa keessa buunee yeroo hojiitti deemnu more detail websaayitiin isaanii kana fakkaata. Bootstrap webpack parcel vide wantoota baay'ee of keessaa qaba. Kitaabni waa'ee isaanii keessa buunee baay'ee ilaallu direct beginner irraa kaanaa jechuudha. Example kan jedhu jalqaba duraa maalinni example itti gaafa buunu documentation isaa fayyadama bootstrap quick start waliin qabatee hundasaa nuuf kaa'eera. Example gaafa jenneen immoo exampleoota akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu. Fakkeenyaaf hero page yoo create gochuu barbaanne haala salphaa ta'een suuf kana copy goonee hero page kana fakkaatu haala salphaa ta'een yeroo tokkoon kilikii tokkoon qindeessuu dandeenya jechuudha. Akkasuma icons warra jedhama. Font icon bootstrap ofiisaatii qabu. Goor baay'inaan font icon bootstrap gara warra awweesamiitti nu ergu font awweesamiitti erga baay'inaan ammaaf garuu asirra ni jiru jechuudha. Akka fayyadama isaa nutti argisiisa. Sanaan booda immoo templateota ofiisaatii qabu jira. Frees, pros akka bitannus warri godhan jira, firiidhanis warri kennan jiru jechuudha. Asirraa amma warri ilaallu kun $439 gadi tokkoonsaan jiru. $39 xiqqaan asirra jiru kun $49.59 firiinis jiru. Warroonni firiis. More isa piroo ta'an kan immoo bifa salphaa ta'een akkamitti gara fakkeenyaaf websaayitii barbaaddan naaf ergaatii siniifan kenna deebisee daawunlood godhee fakkeenyaaf websaayitii kan yoo piroodhaa $49 yoo binne malee karaan ittiin daawunlood goonuu hin jiru. More kara salphaa ta'een immoo gaafa barbaaddan komentii naaf godhaa tiimii kana siniif kennuu hin danda'a. Kan barbaaddan tiimii barbaaddan bootstrap kana keessaa siniif kennuu hin danda'a jechuudha. $. Isa kan firii $49 kana firiidhaan sinii kennuu hin danda'a haala barbaaddan. Is keessaa akkas sinitti bareede tokko natti hima more akka badhaasatti siniif hin kennaa jechuudha. Kana taansinee more kun exampleedha. Amma nuti kan laallu eessa keessatti iddoo kan jedhu keessatti ilaalla. Dokumentii kana keessa yoo barbaannu maalinni bootstrap kana karaa lamaan argachuu dandeenya. Tokko bootstrap guutuusaa daawunlood gochuun yeroo fakkeenyaaf intarneetii yeroo bira geenyee dhannee fayyadamnu namoonni baay'een intarneetii onlaayinii yeroo hundan turanii daawunlood godhatanii faayiloota lookaalii ooflaayinii hojjennaa jechuudha. Kanaaf akkamitti hojjenna kan jedhu haalaallu ooflaayinii yoo ta'e. Amma dursa
ishee kana jirti. Get started kan jedhu introduction yoo jenneen get started with bootstrap jedha more detailii akkaataa itti fayyadama bootstrap nutti argisiisa. Nutam kan barbaannu offlineidha. Offline hojjechuuf maal goona download kan jedhu kanatti buuna. Kanaa booda bootstrap keenya download goona jechuudha. As dhufnee download kan jedhu kanatti buuna. Download compiled CSS and JS kan jedhu source file kan jedhu kana example waliin kan qabu kana. Kanaaf amma wanti nuti barbaannu maal inni saasii osoo hin taane direct CSS kan download goonaa jechuudha. Download around data isaa naannoo megabyte isaa xiqqaadha waan ta'eef osoo fixaa download goonee kanaa booda erga isa download goonee booda immoo maal hojjenna kan jedhu waliin ilaalla. Download godhee fixeera. Erga download goonee booda isa kana keessa seenna. Kanaa booda isa kana copy godhadha akkuma jirutti. Isa kana copy godhee foldera tokko desktop irratti create godhu. New file jedheenii bootstrap bt jedhuuni bt jechuun bootstrap jechuu kooti paste godha faayila kana. Erga isa paste goonee booda as keessatti dhufeen faayila tokko immoo new file jedheen create godha. Right click new file new folder osoo hin taane faayila tokko create godha. Isa kana koodinaaban as dhufeen koodii kana close goona. Sanaa booda as fakkeenyaaf amma iddoo kana dhufeen bt kana bira dhufeen cml jedhaan code dot jennaanii naa booda fideenuu kaa'aa I trust it jedhaanii sanaan booda naaf fida. Amma wanti nuti gochuuf deemaa jirru html faayilii tokko create goona. Maal goonaa control n godhuuti control n new file. Gaafsan maal jennaan html akkas goonee html bootstrap irraa copy goonee fidachuu dandeenya daataa kana jechuudha. Sanaa booda html faayila kee save goona bootstrap keessa keenya. Sublime'nis yoo banne daataa keenya kana sublime'nis yoo banne code editor qabnuun yoo banne foldera bira naqaa desktop keessa bt kan jedhu select. Kanaa booda erga isa bannee booda asitti dhufnee maal goonaa index.html control isaa godhuuti enter. Kanaa booda asitti dhufnee html yoo kaafne syntax html enter gaafan jedhuun isa kan ofiisaatiin haa guuttata bootstrap jennaanii bootstrap tutorials jennee save goona taayitilii isaa. Asitti amma wanti hojjennu jira. Jalqaba dura bootstrap kana liinkii kana kennuufii qabna. Isaan kanneen jechuudha. Amma nuti kan hojjennu gara koodii isaaniitti deebisnu sanaan booda introduction kan jedhu keessa dhufna. Erga introduction bira dhufnee booda maal hojjenna koodii keenya ishee lammaffaa ishee tana jechuudha. Inni kun kan nuti create goone kan hello world yoo waan qabu ishee tana jechuudha. Sanaa booda kan nuti hojjennu isa lammaffaa kanarratti maal jedhaa ishee tana copy godhan. Copies goone dhiisnees garaagarummaan inni uumamu jiru waan ta'eef ishuma tana qofa keessaa fudhannaa. Eessa jira CSS keessa bootstrap min CSS. Kanaa booda as dhufnee href keenya kenninaa fi asitti gara koodiitti adeemu akkas goonee kana liinkii jennaanii. Kanaa booda href keenya eenyu ta'a? Faayiluma kana keessa jirra waan ta'eef faayila san keessatti immoo css slash isa keessaa immoo bootstrap min css kan jedhaman jiru bootstrap ishee tana jechuudha. Kanaa booda rename godheen control c gooneet asitti dhufnee paste goona. Sanaa booda save jedhaan.
Itti immoo wanti fudhachuu qabnu JavaScript. Asitti kaa'uu dandeenya JavaScript illee. Eessa kaa'uu qabna JavaScript footer irra kaa'uu qabna. JavaScript immoo script jennee kaana. Kanaa booda script erga jennee booda eenyu kenninaa fi sirreessii qaba. Isa kana immoo JS keessa seena. JS keessa bootstrap.js kan jedhu jira. Bootstrap.js tarii deemaa jedhuuni koppiin godhadhaa. Kanaa boodas dhufee js/bootstrap.js jennaan save goona. Erga isa save goonee booda asitti dhufee h2 dhanaa ka'uuti. Booda h2 folder kan dhaamsee asitti maaliin jedhaanii welcome to bootstrap tutorial. Save haa godhu. Kanaa booda peejii kana amma dhufnee desktop irratti BT keessa seenee BT foldera BT keessatti save gochuu cheekaa godhu. Right click save as keessatti save gochuu qaba. Desktop keessa BT save. Kanaa booda save erga goonee booda gara foldera kanaa dhufnee banna. Amma gaaf kan erga akkas goone welcome to bootstrap tutorial. Right control shift control U source code isaa laal. As gaafan dhufu or isa kana yoo laallam control C erga goonee booda control U erga goonee asitti boona. Sanaa booda daataan keenya nuuf hojjechaa jira jechuudha. Bootstrap keenya seeran linkii goosifneerra. Baay'ee bareeda. Itti step hin jiru immoo step lammaffaa irratti kan laallu maalinni amma bootstrap itti fayyadama bootstrapootaa maal of keessaa qaba kan jedhu haalaallu gara koodii documentation isaanii adeeman. Jalqaba duraa bootstrap kana erga fayyadamnee erga isa kana kennine immoo online yoo ta'an baay'ee salphaadha. Isuma kana koppii goona online fayyadamuu barbaanne koppii goonee isa kana koppii goonee finnee as keessatti paste goona bakka fenne. Waan hojjennu hin jiru. Sanaa booda daataa keenya waliin integrate gochaa deemudha. Kunni waan salphaadha processii isaanii. Inni itti jiru ammoo kan laallu maalinni as keessa haala itti fayyadama. Bootstrap maal of keessaa qaba? Compiled bootstrap kan jedhu haala. Once download unzip is a compressed folder and you will see something like this jedha. Isa kana kan fakkaatu argattuudha. Kanaaf nuti baay'inaan nu barbaachisu dirqamni bootstrap kana install gochuu qabna. JavaScript irratti illee isa kana dirqama install gochuu qabna jechuudha. Install jechuun folder keenyatti fayyadamuu qaba. Faayilli keenya fayyadamaa akka inni itti fayyadamuuf accessii kennuu qabna jedha. Kun hojii bootstrap keessaa isa jalqabaati jechuudha. Kuni hojii hojjennuudha. Mooram yeroo akkaataa itti fayyadama bootstrapootaa immoo haalaan. Fakkeenyaaf bootstrap keenya H2 jenna. H2 kun waa'ee bootstrap direct H2 kan jedhu bootstrap kana keessa jira. Fakkeenyaaf bootstrap jedhu banee osoo laallee keessa bootstrap.css kan jedhu kana ilaala. Control H2 gaafa jedhu H2 akkaataa itti fayyadama isaa waa hunda isaa walitti qabatee jira. By the way, bootstrap jechuun maal jechuudha? Seeta walumaa galatti collection of CSS jechuudha. Walitti qabamaa CSS fi JS jechuudha. CSS cascading style sheet akkaataa barreesse hunda isaa kan walitti qabatuu fi akkasuma immoo JavaScript yoo ta'u haala laabraroota nuti fayyadamnu hunda isaa bakka tokkotti kan walitti qabatee jiru maal jedhama? Bootstrap jedhama. Bootstrap kana qofaa miti kan biraa jiru. Fakkeenyaaf front end warri jedhaman, tailwind warri jedhaman jiru, tailwind warri jedhaman jiru, material CSS warri jedhaman jiru. Hedduutu jiru. Isaan keessaa garuu bootstrap baay'ee namni baay'een itti fayyadama. More yoo laaltan size volume size isaa baay'ee guddaadha. Monthly userii meeqa akka qabu haalaan. Websaayitiin kun monthly userii naannoo miiliyoona 7.6 qaba. Monthly userii jechuudha. Monthly visitii kan namni jejaan bu'amu jechuudha. Kun hundi isaa developerootatu itti fayyadama daataa kanneen jechuudha. Front end development irratti hojjetanii. Kanaafuu inni maal of keessaa qaba jennee yoo laallee tokko kunniin nuti get start goonee fayyadamnaadha. Customized warra ta'an
customize gochuu yoo barbaanne akkamitti akka fayyadamnudha. Layout warri jedhaman jiru. Breakpoint, containers, grid, columns, gutter, utilize, z, index, css grid, content warri jedhaman immoo reboot, topography, image, table, figure, form warri jedhaman immoo as keessaa componentoota isaanii jechuudha. Forms, form control, select, checkbox and radio, range, input group, float label, layout, validation. Hundi isaa kan formii jalatti walitti qabatamanidha. Component warri jedhaman immoo kan akka accordion, alert, bash, bread curve. Akkasuma immoo bread curve jechuun fakkeenyaaf bread curve warri jedhaman bakka website akkaataa website keenyatti deemee keenya create goonee gaafa laallu bread curve warri jedhaman form library kanneen akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu fi akkasuma immoo button group card carousel jechuun slide image yookaan hojjechuu barbaannu haala salphaa ta'een osoo garuu harkaan hojjenna ta'e baay'ee ulfaata amma garuu copy goonee finnee galchina. Close button, collapse, drop down, list kunniin hunda isaa asirraa argachuu dandeessu haala salphaa ta'een jechuudha. Amma nuti kan laallu muraasa isaa laalla. Kana yoo jenne hunda isaa keessa buunee laalle round koorsii naannoo credit hourii sa'aatii 60 kan fudhatudha. Sa'aatii 60 jechuun baay'ee guddaadha. Akka standardii isaan kaa'anitti ji'a 2 keessatti namni fixuu danda'edha. Moor ammaaf nuti itti fayyadama isaa laallu amma tokko. Amma kan laallu maalinni moor salphaadha waan ta'eef isaan waan keessa jiru kiliirii yoo laaltan maal akka fakkaatudha. Ammaaf garuu daataa jiru kan practice gochaa deema. Jalqaba irratti keenyaaf layout keenya diizaayinaa jalqaba duraa eessa dhannaa walumaa galatti type of isaan kan fayyadaman class selector fayyadamu. Type of selectoroota CSS keessaa hundaa ol class selector fayyadataa as keessatti kan biraan standardiin isaan ittiin fayyadaman class selector. Fakkeenyaaf as dhufeen kan godhaa daataa keenya div jennee ka'uudha. Division warra jedhaman. Div class jennee kaana amma div class jennee konteenaraa jedhu. Konteenar. Kanaa booda asitti dhufni konteenariin kun maal of keessaa qaba yoo jennee ilaalle asitti isa kana hin cufnaa. Konteenar yoo jenne diizaayiniin keenya iddoo gamaa konteenariidhaaf kan kennamee jira. Ejjituu this kuni konteenar paartiidhaa jedhamu. Isa kana seevaa goonu amma peejii keenya itti deebi'ee refresh haa goonu. Amma yoo laaltan inni kun iddoo kanatti odoon konteenarii irraa kaasee konteenariin gosa lamatu jira. Fluid konteenarii fi konteenar fluid kan jedhamu jira. Fluid. Konteenar fluid yoo jennee kun guutuu isaarra faca'a. Yoo mooraa kaafe garaagarummaa isaa ilaala. Moor faayila keenya kana as goonee wal maddii keenya ilaala. Yeroo san tolas. Isa kanaafi kanaa booda daataa keenya kan kas goonee amma gaafan kana refresh godhu isa kana fakkaata. Garuu konteenar kan jettu kana kilaasii kana guutuu ishee kataa godhudha. Seevaa godhu. Amma gaafa refresh godhu iddoo kana argitan gaappiin homtuu hin jiraatu. Yoo immoo konteenar jennee wanta duraatti deebisuu fi gaappiin garasitti iddoo kana seevaa godhuuti. Control S naa booda gaafas dhufu konteenariin kee seeraan nuuf hojjetaa jechuudha. Konteenar gaafa jennu amma dhufnee immoo peejii keenya kan full screen gaafa goonu yoo sanitti mul'ata jechuudha konteenariin keenya. Amma kana sitti hojjennu jalqaba irratti bootstraapiin keenya div kilaasii fayyadamuu isaatii itti aansinee immoo konteenar warri jedhaman. Konteenar as gaafa dhufnu kalaroota garaagaraa breakout konteenantii kan
Amma bireekaawutii kana more baay'ee isaa keessa buunee daataa baay'ee ilaalluudhe waan ani darbee fi konteenar kan jedhu irraa kan konteenars. Konteenariin kun gosa lamatu jira. Konteenarii, fluid konteenarii fi ishee kana jechuudha. Konteenar difooltii fi fluid konteenar kan jedhamanidha jechuudha. Kilaasii isaa kenninee fi kana fakkaatu. More konteenar yeroo jennu meeqa jedha hoolaaltanam. Konteenar ismooliin saayiziin isaa leezzaan 576 pxdha. Extra small yoo ta'e, extra immoo smooliin greater than or equal to kana dubbisuu dandeessu akkaataa fayyadama isaa yeroo saayizii keenya immoo xiqqeessaa deemu. Fakkeenyaaf asitti dhufeen isa kan akkasitti jira. Isa kana ilaallu more kun amma bifa taabileetiitiin yoo jiraate asuma walitti gaafa goon kun amma bifa moobaayiliitiin divaayizii Android divaayizii ta'uu danda'a, iPhone ta'uu danda'a. More akka nuti barbaannutti responsive ta'aa jechuudha. Isa kana nutti argisiisaa deemuufi jechuudha inni kun. Yeroo saayiziin isaa akkas ta'u responsive wal faana ta'aa deemaa jechuudha konteenarii yeroo jennu. Giriid warri jedhaman immoo giriidiin akkuma addaan kukkutaa jechuudha. Addaan kukkutasaa fakkeenyaaf kolomaniitti qooduu shootana koppii godheen fidee as keessatti peestaa godhu. Isuma gaafa dhufee peesti godhu more konteenar seef goonee daataa keenya kana iddoo kana dhufee rifreeshaa goona. Amma walaallee maal fakkaata? Inni kun kolomaniidhaan qoodamee jira jechuudha. Giriidii bira jedhama. Walumaa galatti buutstraapping giriidiin buutstraapping keessatti akkamitti akka fayyadamu bal'inaan laallata. Jalqaba duraa giriidii yeroo jennu buutstraapping diir kilaas jennee roo. Roon tokko buutstraapping keessatti meeqa? 2. Kana jechuun iddoo karsariin jirtu kun hin jiraa miti? Iddoo kana hanga dhuma isaa kana iskiriinii guutuun isaa meeqa? 12. 12 jechuudha giriidiin tokko. Kanaa booda iddoo 3tti qoodi yoo jedhamne diif kilaas 12 iddoo 3tti qoodna taanaan kool jennaan. Kool MD jedhamu. Warroonni kunneen gosoota gurguddaa 4tu jiru. Fakkeenyaaf warri kolomaniin jechuudha. Isaan kun kool MD, kool SM, kool LG. Warri beekamoon kana garuu more kool XL jechuu dandeenya. Ammaaf garuu warri gurguddaan beekaman 3 kan baay'inaan beekamu. Kool MD jennee 6 yoo jenne 6 iddoo lamatti qoodaa jirraa jechuudha. Sanaa booda 12 yoo jenne guutuu isaa iskiriinii guutuudha jechuudha. 3 yoo jenne fakkeenyaaf kool MD 3 jedhee akkasii yoo kenne MD'n keenya meeqa iddoo meeqatti qoodee irraa guutuu isaa iddoo meeqatti nu qooduu danda'a jennee yaannaa iddoo 3 yoo jenne iddoo 4tti qooduu dandeenya jechuudha. Kanaaf MD yoo jenne saayiziin isaa miidiyam jechuudha. Isa kana yoo laaltana kuni miidiyam jechuudha. Small jechuudha. Large jechuudha. LG jechuun large jechuudha. XL yoo jenne extra large jechuudha. Extra large. XSM. XS yoo jenne immoo extra small jechuudha. Isa kan more keessa buunee laalaa deemna laata kun kanneen jechuudha. Ammaaf garuu MD naa deemnu more MD meeqattiin qoodee iddoo 3tti qooduu barbaade. Sanaafuu DV kana nan cufaa. As dhufnee asitti immoo maal jennaanii MD 3 haa jedhuun MD 3 seevaa goona. Daansinee immoo DV biraa haa qabu. DV plus kool MD 3 haa jedhuuni asitti DV kana nan cufaa. Deebisee as keessatti immoo MD 3 part 2 haa jedhu. Part 2 kun kana immoo part 1 haa jedhuuni seevaa goona. Amma DV keenya ammas deebi'ee haa kaasu. DV plus kool MD 3 sanaa booda isa kan haa cufu.
asitti MD3 part 3 jechuun amma saayiziin isaa 3 jechuudha. Ammas deebinee div plus call MD3 yoo hin jedheeni meeqa ta'a? Diviin keenya asitti nan dhufa MD3 part 4 jenneeni jechuudha. Peejii kana rifreeshaa goon iddoo afuritti qoonneerraa jechuudha. Amma diivii keenya 12 irraa iddoo afuritti cabsinee jirraa jechuudha. Rifreeshaa godhu yoo ilaaltan ta'u 2 iddoo afuritti deebi'eera. Garuu amma gaafan iskiriinii kana walitti deebisaa deemu iddoo afur osoo hin taane iddoo tokkotti deebi'a. Fuula tokkotti deebi'a. Ilaaltanii isa kana yoo ilaallan 1 2 3 4 jechuudha. Akkaataa nuti barbaannutti iddoo barbaannutti nuuf deemaa jechuudha. Inni kun immoo bifa biraatiin kaa'uu dandeenya. Fakkeenyaaf yeroo fuula tokko yeroo moobaayilii ta'u 12tti deebi'a. Isa kana 12. Isa kanas 12. Call 12 gaafa jennu yoo nama iskiriinii kana xiqqeessaan deeme maal ta'a? Walitti deebi'ee tokko tokkoon kaa'a. Isa kana argitanii isa duratti garaagarummaa isa durattiitii fi kan ammaa jechuudha. Inni duraa yeroo peejiin keenya iskiriiniin keenya xiqqaachaa deemu maal ta'a? Fakkeenyaaf isa kana seef goonee ilaalla. As dhufee peejii keenya rifreeshaa godhu. Amma iskiriinii yoo dhufu peejiin keenya walitti hin deebi'u fuula kan portreetiin qabaatu jechuudha. Daataan keenya rispoonsiif gochuu danda'a garuu kan nuti barbaannu yoo fuulli baay'atu fakkeenyaaf sooshaal miidiyaas ilaallu wantoota garaagaraas yoo ilaalle isa kana yoo ilaaltan maal ta'a? Peejii tokkotti deebi'e fuulli kun guutuun isaa gadi deebi'a malee teebiliin achirra jiru wanta achi jiru sun as bal'atee jiru kun gaafa rispoonsiif goonu maal ta'a? Gaafa moobaayiliitti deebi'u bifa san ta'a. Kanaaf maal goonaa? Jalqaba duraa guutuu akka ta'u yookaan lama naa mul'atu jennee 6 goonaa jechuudha. Isa kana immoo diiteelii isinii galee jira jedhee yaada. Gaafatti itti fayyadamu isaa hubachuudhaaf seef goonaa jechuudha. Daataa keenya kana seef erga goonee amma gaafa nas dhufee peejii kana minimaayiz godhu yoo kanatti naaf deebisaa jechuudha. Baay'ee bareeda. Ishi paartii giriidiin kan wal qabatee jiru na fakkaata. Giriidii tokkotti isin yaada bala. Fakkeenyaaf giriidiiwwan jiran keessaa diifroo jennee moor immoo bifa akkattiin koodii barreessinu haala diif kilaas jennee asitti dhufee kilaasii keenya nan jiru. Kanaafuu akkam goona seetan isa kana koppii naaf gootu. Yeroo tokko koppii goona. Bifa salphaa ta'een as keessa dhufnee peesti goona. Ammas keessa isaa seennee peesti goona. Keessa isaa seennee peesti goonee control. Amma gaafa order godhu as dhufee isa kanatti hin bu'aa. Isa kanatti hin bu'aa. Isa kan kasaa goona. Akka salphaa ta'e div jennee class div class kanaa booda kilaasii keenya kan nannaa'umsa. As keessatti immoo div biraa fine kireet gochaa jirtu akka kompleksii hin taane jedhee haala salphaa ta'een yeroo salphaa keessatti xumuruu dandeenya yoo akkasitti fayyadamne. Fakkeenyaaf inni kun roodha. Roo guutuusaa jechuudha. Fakkeenyaaf HRaatiin nuuf darbu sanaa booda roodha. Roo kana keessa immoo kool 12 jennee kool iddoo lamatti qoodna. Kool MD6 gaafan jedhuun kan isa fakkaatu kan biraa MD6 fakkeenyaaf H3 jedheen isa kana H3 this MD6 jedhuni MD6 kan H3 kun hin cufaa isa kana immoo kooppiyaa godhu deena sitti peestiin godha hiituu haa jedhu paartituu jechuutiin dhoot iddoo lamatti qoodneerraa jechuudha. Isa kana yoo ilaalle gaafa dhufu iddoo kanatti naa deebisa. 6 waan ta'eef walumatti deebisa. Fakkeenyaaf iddoo afuritti qoodaa yoo jedhamne isa kana 12 jenneen iddoo 3tti qoodii yoo jedhamne isa kana afuritti kenninee isa kanaafis 4 kenninee kan ammoo bira dhufnee asitti 4 kenninaafi jechuudha. Amma P3
paartii sadii qabaa jechuudha. Gaafas dhufnu sadiitti qoodeera. Osoo hin dhufamu isa kana ta'a. Isa kana immoo 12 waan kennuufi baadhee maaltu ta'a? Let us take. Let's check it. Yoo 12 kennuufi baadhe maal ta'a? Maaliif warri kuuwwan kennameef waan ta'eef hin dhaggeeffata. Ishii lamaan kana 12 kennuuf. Anasii kanaaf 12 kennuuf. Rifreeshaa goonu gaafa akkas goonu argitanii isa kanaaf 12 kennee kanneen lamaan immoo kophaatti qoodaa jechuudha. Kanaaf wal fakkaachisnee kenninaaf jechuudha 12. Isa kanaafis 12 kennee seef goonaa jechuudha. Mor baay'ee isaa shaakalliidhaaf kan itti dhufamudha jechuudha. Daataan jiru bootstraappii giriidii kana fakkaata. Mor giriidii isaa baay'ee isaa hubattaniirtu dheen abdaddaa. Ittaanii kan jiru yoo gaafii qabaattan immoo Telegram channel iskiriin irratti mul'atu kana join gootanii akkasuma viidiyoo descriptionii kana irratti naaf barreessuu hin dagatinaa. Gaafiin qabu waan gaafii qabdan hundasaa siniif hin deebisa. Jechuun kolomans kan jedhaman immoo maal jechuudha. Yoo ilaaltan tiitooriyaalii kanas yoo ilaaltan haala salphaa ta'een akkamitti akka hojjetamu argachuu dandeessu. Kolomans warra jedhan immoo maalini? Learn how to modify columns with handful of option and element. Maal jedha waluma fakkaatu garaagarummaa guddaan qabanii kolomaniidhaan or baay'ee isaa align center maalitti dabaluu dandeenya irraa kanaaf kolomanii waluma fakkaatu daataan jiru giriidiidhaan jechuudha. Kanaaf yeroo irratti dabarsinu gara xaanutti haa darbinu. Guutar. Isaan kunis more similar to kan ammaa kanaan kolomanii walitti qabateera. Giitariin immoo gargar baha. Dhugaa guutuutti fayyadamnu gargar baafnee fayyadamaa deemnaa jechuudha. GX jennee kenninaa fi daataa san immoo gargar nuuf qoodaa deema. Utilitii warri jedhaman jiru baay'ee isaa isaanitti fayyadamu. Z index warri jedhaman immoo iskiriinii keenya shaadoo yeroo fayyadamu daataa hide gochaa background isaa yeroo deemnudha. CSS gridii kunneenis haaluma salphaa ta'een daataa kee iddoo akkummaa kanaan tokko beennan roo beennan hundi isaanii waluma fakkaatu warroon as keessa jiran layout kana keessa jiran. Inni taanee jiru content reboot warri jedhaman baay'ee isaa kan irratti page irratti yeroo fayyadamnudha. Topography warra jedhaman kan haalaan yeroo tokko topography warri jedhaman H1 jechuun heading partidha. HTML attribute keessatti akkuma ilaalle H1 partiin isaa headingiidha. Daataan isaa ol ka'eera. Inni kun eessaa dhufe yoo jedhan fakkeenyaaf bootstrap CSS yaa seennu bootstrap.css kan jedhu keessa gaafa seennu fakkeenyaaf H2 haa jedhu waan fakkaatu ilaala. Isa kan as keessatti galmaa'eera. H1 hanga H1 hanga H6 galmaa'eera. Foonti saayiziin isaa maaliin isaa bakka tokkotti walitti qabameera. Achirraa dhufaa jechuudha. H1 gaafa jennuun bifa barbaannuun display gochaa nuuf ka'aa deemaa jechuudha. Akkuma HTML image yoo ta'e imeejota immoo bootstrap keessa jiran akkamitti akka itti fayyadamu fakkeenyaaf class yoo jenneen imeejii gosoota garaagaraatiin akkaataa layout itti teessisnuun fakkeenyaaf isa kana fayyadamuu barbaada yoo jedhe koppumaan godha. Seentarii irratti fayyadamuu barbaada yoo jedhes daataa haaluma salphaa ta'een fayyadama. Shumataan koppii goone. Kanaa boodas naan dhufaa ishee kana close godhu. H keenya konteenaruma keessatti fuulaan godha H irraa jedhanii asitti dhufeen H2 hoon jedhan akkaataa H2 style itti ta'ee jira. Image CSS raa jedhu fideen pasting godha. Daataan keenya kan maqaa soorsii keenya hin kenninaa fi kilaasiin keenya thumbnailidha. Sanaan booda altiin immoo jennee kenninaa. Keenyaaf Google marraa fiduuti imeejii tokko Google jedhee bird imeejii wayyaa fidan. Bird image jennee tuma dhufnee shumataan seevaa godhu. Seevaas on BTK desktop keessa shuma kana bira dhufnee koppiin godhadha. Seevaa godhu. Sanaa boodaas dhufeen iddoo soorsii kanatti pasting godha. Soorsuma kana keessa dhufeen pasting godha save goona. Amma daataa keenya akkatti linuuf assign godhu haalaan gara koodii keenyatti haa deebinu. Amma peejii kana bira dhufee refresh haa godhu. Imeejii iddoo biraa kaa'ee ta'a. Download.jpg copy control sourcing image
Save goonu sanaan booda imeejicha keenya kan read nuuf godhaa jechuudha daataa jiru. Isa kan nuuf dubbisa. Amma yoo ilaalle thumbnail waanuma jedhameef CSS'n kophaatti qophaa'edha. Eessaa dhufa? Bootstrap J waliin CSS Bootstrap CSS keessaa dhufa. Ishee tana sarchi godhee isinitti argisiisu akka isheen ibsu. Gaafas dhufnaan thumbnailiin kana qaba. Widziin 100% dha. Heightiin autoodha. Maal paadingiin isaa kanaa. Fakkeenyaaf paadingii isaa 5 yoo godhee hundarratti hojjeta garuu hin deebisnee edit goona. Ammaaf dhufee isinitti argisiisa paadingii isaa. Gaafa 5 jennuun daataa kee bifa adda addaatiin maneej nu goosisaa jechuudha. Ammaaf baay'inaan bootstraappii kastamayis gochuurraa irra ofii keenya override gochuudha salphaati. Fakkeenyaaf CSS ofii keenyaaf illee gaafa nuti fayyadamuu eegallu override godha. Dursa kan keenyatiif kenna kan keenya sana kenna. Yeroo baay'ee isa keessa buunee ilaalaa deemna. Fakkeenyaaf custom CSS'n akkaataan itti fayyadama isaa inni asii fakkeenyaaf isa kan isinitti himu override gochuu barbaanne CSS custom kan jedhu osoo hin dhufee as keessatti fayyadamee custom.css osoo hin jedhee akkas jennee fayyadamuu qabna. Asitti garuu ilaasiin keenya wal fakkaata taanaan asitti fayyadamuu qabu. Isaa kanaa gadi gara gadii asitti finnee balleessuu qabna jechuudha. Iddoo kanatti fiduu qabna. Gara keessatti dursa osoo hin taane top down ilaala waan ta'eef yeroo override godhu nuti immoo asitti kenninaafi jechuudha. Dursa gara keessaa seennee override goosifnaa jechuudha CSS keenya. Kanaaf yoo imeejii keenya jijjiiruu barbaanne kalariiwwan garagaraa yoo jijjiiruu barbaanne bifa saniin maneej goona. Kontentii keessaa imeejii kan jedhu jira. Imeejiin bifa kamiin akka tables kan jedhu. Table jechuun horizontaalii vertikaalii yookaan roo kolumanii fayyadamnee daataa keenya pirezentii gochuuf yeroo itti fayyadamnudha. Akkamitti fayyadamna kan jedhu bootstrap keessatti baay'ee salphaadha. Maal jennee kana jalqaba duraa fakkeenyaaf ishee kana as dhufee imeejii kana erga finnee booda echarraa jedhuna. Horizontaalii naa kennuufi asitti dhufeen diifin jedha. Dura H2 jedhee haa kennu. Teebilsaa jedhuni gaafas dhufnee amma maal jennaanii teebil jennee ka'a. Teebil laas teebil irra jedhaman jira. Teebil erga jennee booda asitti dhufnee teebilii keenya cufuu qabna. Kanaa booda teebiliin maal of keessaa qaba? Loojikaalii teebiliin TR qaba. T-head qaba. T-head. T-head keessa maaltu jira? TR tu jira. TR keessa immoo maaltu jira? TH tu jira. Table head. Kanaa booda table head keenya fennee waa jedhu koppiin godhee space taa godhuufi itti aansinee item jennuuni. Item price sanaa booda immoo action jennu seevaa goonu. Erga isa T-head finnee booda maaltu jira? TD tu jira. TR tu jira. T-body tu jira. Table body. Table body gaditti immoo maaltu jira? TR tu jira. TR keessa immoo TD tu jira. TD'n keenya forward slash tokko. BBB tokkuma. BBB drive. Table itemiin keenya item keenya itemii HP haa jedhu productiin keenya HP pricein isaa 1,120. Amma action jechuun immoo edit delete gochuu dandeenya jechuudha. Edit or delete kan jedhu haa kennuufi seevaa goonu. Amma peejii keenya irra wanti hojjenne maaliif teebilii qabna. Teebilii keenya san daataa kana kennineefi asiis koppii godhachuu dandeenya. Bifa salphaa ta'een kan koppii goonee finnee paste gochuu dandeenya daataa keenya kan bakka koodii keenyatti paste goona. Kanaa booda gaafa nas dhufee ilaalu isa kan akkasitti naa kaa'eera. Teebilii keenya design gochuu dandeenya asitti dhufne. Teebilii qofa osoo hin jedhu as dhufnee maal goona? Teebil border
border save goona refresh. Amma border wajjiniin teebilii keenyaaf borderii kenna. Or immoo teebilii keenya stripe jechuufii dandeenya. Teebil kanaafuu refresh gaafa goon teebiliin keenya more daataa lamaan tokko haa galchuuti. Gaaf san nutti beeksisa akkaataa fayyadama teebilii keenyaa siivaa godhu peejii kana refresh haa godhu. Stripe table striped warpiin tokko ta'e lama ta'e tokkumaa jechuudha. Striped amma yoo ilaalle isheen jalqabaatuun dibamtee sadaffaa yoon itti deebisee keenya kolomanii sadaffaa kana saafidu kalarii wayii kennaa fide siivaa godhu peejii kana refresh goonee bifa kanaan mukaa deemaa jechuudha. Baay'ee bareeda. Amma teebilii haalatti fayyadama teebilii laallee jirraa jechuudha. Teebilii jennee kaanaa kilaasiiwwan teebilii keessa jiran kan inni biraa immoo teebilii responsive jechuu dandeenya. Teebilii baay'ee qaba of keessaa. Kilaasiin teebilii responsive gaafa jennuun daataa kee responsive nu godha jechuudha. Ammas ittoo dhufu is responsive godheera. Daataa immoo kolomaniin kun osoo baay'ate horizontaalii akka scroll goon nu taasisaa jechuudha. Fakkeenyaaf godheen save goona sanaan booda peejii kana gaafa refresh goonu ammas responsive waan jenneef as nuu kaa'a. More responsive immoo gaafa irraa kaasu maal godhaa? Teebilii keenya kan gadi caccabsaa jechuudha. Akka nuti iddoo yoo ilaaltan save godhuuti. Kan nuti barbaannutti manage nuuf godhaa jechuudha. Control Z S refresh gaafa goonu bifa kanaan nuuf kaa'aa jechuudha daataa keenya. Bakka duraatti deebisuu save goonu sanaa booda bootstrap keenya bifa kanaan fayyadamaa deemnaa jechuudha. Immoo kan dabalataan wanti ilaallu immoo fiiger kan jedhu immoo imeejii waluma fakkaatu akkaataa isaan itti taa'antu gargar godha malee waa garaagarummaa guddaan qabaata. Fiiger jennee yeroo fayyadamnu jechuudha. Inni biraa foormii keessas muraasa isaa haala foormii keessaa akkamitti akka itti fayyadamu foormii fakkeenyaaf input foormii tokko kireetaa goona. Teebilii keenya finneerra asitti immoo h barraa jedhuun horizontaalii naa kennee kun jedhaanii sanaa booda h2 jennee forms jedhee haa kennuufi sanaa booda foormiin immoo maal qaba? Foormii qaba ofumaa isaatii foormii taagii qaba. Action yoo deemuu qaba. Meetidii positive geetii keessaa tokko fayyadamna. Ammaaf nuti diizaayinii isaa barbaanne waan ta'eef as goonee jalqaba duraa leebil. Leebiliin kun kilaasii maal for leebil kan jedhamu qaba. Akkaataa diizaayiniitti ta'u. Fakkeenyaaf as dhufnee maal jennaani first name haa jedhuni save goona. Input type keessa jirramoo input type text jennee asitti name self name class jennee form kan nuti deemnu isa kanaa jechuudha. Form content hin jedhudha. Amma seejjinee haala daataa keenya kan asitti deebinee olaalaa amma isa kana qaba. Form controlii tan osoo irraa kaasee waan inni ta'u immoo haalaala. Keessumaa qooma tokkotti haa dabalu eerari akka uumuuf jechuudha. Kilaasiin akkasiin jiru waan ta'eef bifa kana qabdi. Isa kanarraa gaafa CSS fayyadamnu bifa kanatti nuuf jijjiira. Gaafa CSS fayyadamnu bifa kanatti nuuf jijjiira jechuudha. Baay'ee bareeda. Kanaa booda isa kana koppii godhannaa moo DB keessaa galchisa. Morqo yeroo tokko rakkoo isaa rakkoo DB fayyada. Yeroo DB keessa galchinu waan nutti mul'atu haala sifaa godhu
peejii kana refresh haa godhu. Amma isheen tunii fi isheen tun walitti siiqaniiru. Last name jedhuni seeviin godha. Isa kana bira dhufnee last name fakkeenyaaf amma kan hin barbaadu bootamii fi tooppiin garaagarummaa akka uummatan kan goona isa uumuudhaaf as dhufnee div plus mb3 jennaan. Sanaa booda ishuu iddoo kana dhufnee hin cufna. Ammas div plus mb3 jechuun margin boodam jechuudha. Akkuma maqaa isaa jechuudha. Gaafaas dhufnee amma peejii keenya kan refresh goonu iddoon kuniif kun baay'ee bareedeera. Amma immoo maalinni foormii kana iddoo lama ta'a. Fakkeenyaaf asii ka'ee kanaaf kan daatan first name itti aansinee immoo last name jennee hammamee akkuma nama user registration galmeessu user name jedhuni as dhufnee peejii kana refresh gaafa goonam user name dhumarra immoo asii tokko dabalee fakkeenyaaf koppiin godha sun kan paste goonee password jedhu password sirraa godhu peejicha refresh haa godhu user name kana erga goonee booda amma iddoo lamatti qooduun barbaada. First name fi last name password kan jedhu. Isaan kana qooduuf gara salphaa fayyadamu. Duratti hojjenne iddoo kanatti hojjenne grid kan jedhu. Amma iddoo lamatti qoodii jennaan ja'atti qoodnaa jechuudha. Iddoo gridii keenya iddoo lamatti yeroo qoodnu bakka foormii keenya maal kenninaa fi biyyuuf plus rooboo jennee ka'a. Itti aansinee div keenya asitti naamsinaa. Div plus call 12 yoo xiqqaate call md6 jennaan. Sanaa booda div keenya kan asitti naamsina. Isuma kanan koppiin godha. Sooma daataatti baay'isee peestiin godha. Sanaa booda ishee jalqabaa kana lamaan asii koppiin godha. Kataa godhuuti fidee ishee kan keessa galcha. Sanaa booda isaan isa kanas kataa godhu. div kana keessa fidee ka'a. Isaan dhumaa lamaan immoo fidee div dhumaa div lammaffaa kan keessaan ka'a. Kanaa booda foormiin keenya immoo forms where is foormii as jirtu tan kat godheen roo ol baaseen save godhaa refresh. Kanaa booda peejii keenya gaafa refresh goone iddoo kana nu ba'a. Bifa barbaannu iddoo lamatti qoodneerra. Yoo barbaanne immoo isa kana iddoo lamatti qooduu keenya foormii kan isa kana bichaa iddoo lama kan garagalii guutuu gochuu yoo barbaanne maal goonaa isheen tun ja'a miti ja'a tana lama goona. Isa kana lama isa kanas lama user name kanas olan dabarseen kat godheen as fideen lamaan godhaa. Isa kana immoo meeqan godhaa 12 godhaa seevaa godhu paaswordicha jechuudha. Amma mb2 save. Amma asitti ishee kana laala. Diviin keenya isheen kun 6 qabdi. Inni kun meeqa qaba? Ishee 6 kanarraa daataa keenya kana gaafa dhufnee refresh goona meeqa ta'e 3 ta'e. Asitti dhufnee div kanaaf meeqan kennaa? Ishee jalqabaa tana asitti 3 6 tana immoo iddoo lamatti qoodna. Fakkeenyaaf amma kun jiraa miti dhufnee div plus call yeroo kana 12 godhee call md2 jennaani. Sanaan booda div keenya asitti naamsinaa. Isa kana koppiin godhaa. Ishee tanaafis finnee paste goonee div asii kana naamsinaa paste
project based dhiibi keenya immoo kan hin naamsinaa sanaan booda arreenji goosifnee gaafa laalloon or jaha isheetan jahattaa deebisu or daataa keenya bifa kanaan arreenji goosisuu dandeenyee jirraa jechuudha. Isheetan iddoo lama jahaa tana iddoo lamatti qoolaa jirraa jechuudha. Isa kan iddoo lamatti sadii akkasitti addaan kunnee bifa barbaannuun akka barbaannutti arreenji goosisuu dandeenya yeroo foormii fayyadamnu jechuudha. Moor ammaaf iddoo lamatti qoonnee mahaadhaaf kana jechuudha. Registration formii iddoo lamaa qabu kanarratti yaadaamnu moor input inni dhaanee jiru sellectedha. Selectinis bifuma sanii optionii select kan jedhu select multiple jira select single jira multiple yeroo filachuu dandeenya akkasuma kun yoo multiple filachuu barbaanne akkamitti akka falannu kanuma copy goonee dhannee paste gochaa deemudha. Check box raadiyoo butanii irratti maal akka fakkaatu rangeewwan jiran isa kana slide yeroo gochuu barbaannu akkamitti akka fayyadamnu akkoordiyoonii baay'een isaa jiru moor tutoriaalii kanarratti waan baay'ee isaa keessanii ka'umsaaf yoo isinii ta'e baay'ee isaa practice gootanii akkamitti akka fayyadamtan haala salphaa ta'een hubattan jedheen abdadhaa. Hamma dhumaatti waan nafaana turtaniif guddaa galatoomaa horaa bulaa deebanaas niin jedhaa. Or gaafii yoo qabaattan gaafachuun dagatina akkasuma immoo viidiyoo kana laayik sheer yuutuub chaanelii keenya kana sabskiraayib gochuun nu guddisaas niin jedhaa. Horaa bulaa deebanaa yaa galatoomaa fayyaa ta'a gaafii yoo qabaattan gaafachuun dagatinaas niin jedhaa.